Ilmaanuma keeysan kanaafiin harka isinirra qaqqaba malee kufriin teeysan kufrii jara jiru jara amma dura dabrerra kufrii guddoodhaa yaa jara amma dura dabre kufrii teeysan tan geenyeeniin dachirraa dhabamsiise yaa. Dhaloota meeqa fixe Rabbi? Dhaloota hedduu hin finne? Dhaloota hedduu fixe kana kufrii tanaa gadiitiiniin ka fixe. Duuba eega Muhammaditti kafruun kufrii irra guddoo taate maaliif hin fixin? Ilmaan isaanii eeggate jechuudha. Ilmaan isaanii eeggate. Abbaan gizee hudduu dhadhaabe. Abbaan gizee mudhii shiireessee firraa ilmaan fincaan isaa eeggate jechuudha Rabbiin. Fincaanuma jaarsa jallaa kanaa eeggate firraa. Maaliif? Namni biroo hin jiru. Diin eenyu nasarti? Namni diinii nasaran ka biroo hin jiru. Amaaraaciin biroo hin jiru. Gandii diin itti bu'ee achi. Manguddoo tana yoo fixxee khalaas diin namni nasaru hin jiru. Tana manguddoo hudduu dhadhaabde tana itti dhiiseetuma ilmaan isaanii guddifatee ilmaan isaaniitiin diin nasaratee jechuudha. Malee kufriin jara kanaa kufrii warra durirra dachaadhaas hamtuudhaas beeka. Maaliif jennaan Muhammaditti kafruun irra hamaa kufriiti. Maaliif jennaan inna arsalnaaka kaaffata lil aalamiin nabiyyii aalamaa kijibsiisuututu nabiyyii naannoo takkaa kijibsiisuu irra jabaadha. Tanaaf kufriin teessan kufrii gara ummata dabreerra khayrii miti yaa irra hamtuudha malee. Waniin inni isin dhiiseef ilmaan keessan guddifachuuf yaa malee silaa ka dura dhumuu qabu isin yaa ka dura dhabamuu qabu. Amma akkana isin gala jira. Ee akkas jechuudha. Am lakum moo isiniif ta'ee jira baraa'atun walabummaa isinii ta'e ibiddarraa walaba ta'uun fi zubur kitaabban samii keessatti ibiddarraa walaba ta'uun isinii sabattee jirti. Warra ibiddaatii miti jechuun isin warra ibidda xuyne qaanqeen irra hin buune jechuutu fi zubur kitaabban samii keessatti isinii sabate. Tanaaf akkatti amantiirraa ala tatteessanii if amantanii. Am yaquuluuna mooni ja'an nahnu jamiicun muntasir, nahnu jamiicun muntasir, nuti tuuta guddaadha ni tumsanna waraana Muhammad kana ni cabsina ja'aniiti ifitti amananii. Tana ta isaan qoysitee amantiirraa isaan hambifte heddumminaa fi gurmummaa isaanii tana. Namni gizee gurmuu guddaa ta'es namni gizee gurmuu ta'es beektee waan takkarraa dantaan qabu beektee wanni amantiirraa dantaa isaan dhabsiise nuti tuuta guddaadha tuuta Muhammad kana ni injifanna jechuu kanaatutu amantiirraa isaan duroomse. Am yaquuluuna ni ja'anii nahnu nuti jamiicun nuti tuuta guddaadha muntasir tumsachuuf jiraanna Muhammad irratti ni tumsanna. Akkana yaada akkanaa qabani tana amanani. Sayuhzamu ljamcu tuutni kun cabuuf jiraata. Tuutni guddaan akkana kaafiraa kun ka jaarame kun faallaa Muhammaditti faallaa sahabootaatti jaarame kun cabuuf jiraataa yaa cabuuf jiraata. Cabuu qofaa miti wayuwalluuna dheeysuuf jiraatan dubur duuja isaanii irratti garagalanii dheeysuu jiraatanii. Hoggusan Umar yaa nabiyyi Rabbi tuutni kun amma cabumaaf jiraata dhugumaa dubbiin tun tuutni kun amma Abu Jahli faan ganaa cabeetuma nu dheeysuu jiraatan. Sayuuzamu ganaa jaaba wulii waan ganaa as deemu bara makka jiranii beekamaa inni kun makka bu'e. Sayuuzamu ljam cabuuf jiraata tuutni kun kam tuutni isaan akkana itti hidhaajan kana tuutni isaan nahnu jamiicun muntasiri finjaan kun cabuuf jiraataa yaa fuulduratti cabuuf jiraata. Cabuu qofaa miti wayuwalluuna dheeysuuf jiraatan dubur duuja isaan irratti garagalanii duuja isaan irratti dheeysuu jiraatan. Yaa nabiyyi Rabbi Tuutni kun amma numa cabaa. Abuu Jahli faan roogni guddaan kun warri akkanatti dhukkee nurraa kaase kun warri gumee qabiyyarraa nu gudaansise kun humnichi guddoon kun kanaa cabu jiraata ee ni caba. Nabiin Madiinaa galee bara gizee Madiinaa dhaqe jala dhufan ammas jala dhufan jala Madiinaas akkamitti taa'aa biyya Arabaatii waan killilii arrabaa ta'e mootummaa Arabni qabu keessa jiraachuun qabu Shaamitti haa galu ja'anii Madiinaa jala dhufan amatti akka booda jala dhufanii bara jala dhufan lola Badrii Badrii ta'u jiran nabiyyiinis bakka Badrii san dhaqe kaafirri dhufuuf jiraatu kara jiran bakka Badrii san dhaqeeti dhufu jira kaafirri inninis Badrii dhaqe nabiin dhaqeeti hunaa masra'u Shaybaa hunaa masra'u Utbaa Utbaan amma as deemu san asitti jiraatu Shaybaan asitti du'a Abu Jahli asitti du'a ajaa'ibaa nabii gadhaa saabota isaan dhufu jiran hin jiraatu Madiinaa dhukkeerraa kaafnee jedhanii yaadu inni immoo Badritti qaataroon Badritti dhufee achitti itti imala asitti du'a Utbaan hunaa masra'u Shaybaa hunaa masra'u Utbaa hunaa masra'u Rabii Rabii ibn Utbaa ibn Rabii'aa asitti du'a Abu Jahali asitti du'a jee takka takkaan hogguu waan kana himee fixee dhufan jarri walis seenan du'an achumatti bakkuma nabiin hime san achumatti du'an cufti isaanii 70 achitti irraa du'e 70 immoo ni booji'e kaafe immoo dheeysee garaachaan Makka gale jechuudha yaa Rabbi na baasi jee waywalluuna dubur kaan garaachaan galeera dheeyse yaa Rabbi na baasi gale jechuudha ta'e montaan Quraana jechuun bar waan fuuldura sii mala sayuhzamul jam kana izaa kana jee nabiin gaaf tokko izaa halaka Qeysar falaa Qeysara ba'dahu mootummaan Qeysar ka addunyaa irratti ambaagannaniin guddaa kun ni cabaa jee gaafa cabee Qeysar biroo isa booda hin dhufne jechuudha takkaa mootummaa Qeysar jedhan dhageessee addunyaa irratti ni jira wanni nabiin jee taate montaan cabuuf jiraata jee mootummaan Qeysar hogguu cabe immoo Qeysar isa booda hin dhufu jee izaa halaka Kisraa mootummaan Kisraa hogguu cabe falaa Kisraa ba'dahu mootummaan Kisraa isa duuba hin dhufu jee mootummaan Kisraa ni jira addunyaarra cabe moo hin cabne yoom cabe eega Muhammad du'e booda cabee bara Khaalid faa cabse Khaalid faa Khaalid faa cabse ni caba Qeysar ni caba Qeysar booda Qeysar hin dhufu jee Kisra ni caba Kisra booda hin dhufu jee kana jechuun Quraanni keenya laala waan fuulduraa siima kana waan akkanaa ta'u sayuuzamul jam'u cabuuf jiraata tuutni guddaan kun wayuwalluuna dubur gaafamma aayanni kun bu'e isa jiran Makka jiraniin hojiin tun eessatti hiikamte Madiinatti hiikamte Quraanni hangam takka dhugaamee laala Quraanni hangam takka dhugaamee gartee amma kanaa bar Quraana jechuun bali saa'atu kana qofaa miti kana qofaa miti Badrii kufanii cabanii akkasitti kaan dheeysee galuu kana qofaa miti yaa qiyaamaa isaan eeggata maw'iduhum baay'ilamni isaanii qiyaamaadha yaa wasaa'atu qiyaamaatutu adhaa irra jabduudha wa amar irra hadhoytuudha yaa azaabni ka aakhiraatu irraas jabaa irraas hadhaawa yaa ka amma goraadee mu'mintootaan du'an kan kanarra baay'ilamni isaanii ka aakhiraa santuutu adahaa irraas jabaadha wa amar irraas hadhaawaa yaa santu irra hadhaawa bali saa'atu qiyaamaatuutu maw'iiduhum baay'ilama isaaniiti hin geenye ka Badrii san hin ga'u san cufa qiyaamaan baay'ilama isaaniiti wasaa'atu qiyaamaatuutu adahaa irra jabaadha yaa ka Badrii san irra qixaaxa Badrii san irra ka qiyaamaa irra jabaadha wa amar irra hadhaawa ammas irra hadhaa irra lubbuun namaa hin dandeenye yaa kanaa yaa ammas baay'ilamni isaanii bara waatti nan bifnee bara Booyanii galanii bar hin booyinaa jedhanii wal dhorkanii bar hin booyin liqimsi liqimsi. Maaliif jennaan manuma tokko kan namni keessaan du'in namni keessaan booji'amin hin jiru. Yooma namuu ka'ee taaziyaan afadha jee namuu ka'eetiin taaziyaa afadha jee mana cufa taaziyaan seente namuun hin booyoo jee wal boochisan akkam sagalee isaanii tana naannoo biyya Arabaatu isaan dhagaa booyinsa isaanii kana. Ala Muhammad kaluma asii deemee baroo amatuma tokko achi deemee laa jiru kan boochise. Ala abo gurbaan bara barraa kan boochise bara. Duraanuu humna ittiin qabanii maaf irraan dhiifne? Ci'ee namni nu arrabsaa. Liqimsi liqimsi yaanii nama kana imimmaan itti dhorgan. Takka gaaf tokko halkan leelii boochi jaal. Osoo boochuu wataaddaratti ergan nam lama. Intal liqimsi maa boochi? Jennaan gaala kiyya tokkootu gaaraan galinii irra. Gaashaa tiyya takka badee saniif hin boo'i jira jennaan. Intala hashaaf baddaa hashaaf boocha nuti bar nama dhabnee liqimsinee taa'u jirra. Akkana boo'i boo'i hin jiru. Nama nama nurraa du'eeti akka boo'i boo'i hin jiru. Liqimsinee taa'u jirra ati hashaa gaalaatii boocha. Yaanii akkasii callisiisan jechuudha. Namti halkan ta boochu. Gartee taaziyaa akkasitti xiqqeessa Rabbi. Rabbi suma xiqqeessa. Innal mujrimiin innal mujrimuuna mujrimtoonni fi dalaalin jallina keessa jiran wasucur maraatumma jiran immas. Jallinaa fi wasucur maraatummaa fi dhamaayyummaa keessa jiranii yaa dhamaayyummaa. Wasucur jechuun maraatummaa fi dhamaayyummaa. Jallinaa fi dhamaayyummaa keessa jiranii yaa dhamaadha. Kara deeman nama dhamaani beekta maraataa kara godhuun beeknu dhamaaskaa mara jallinaa fi dhamaayyummaa keessa jiranii dhamaayyummaa dhamaayyummaa. Mujrimni jallinaa fi wasucur dhamaayyummaa keessa jiran dhamaaskaa jedhanii. Yooma guyyaa yushabuuna shorreeffaman finnaari ibidda keessa shorreeffaman alaa wujuuhihim fuula isaaniitiin ibidda keessa shorreeffaman. Zuuquu dhandhama massa saqar ibidda saqar jedhamtu massa jechuun laalaa siidhaa jechuudha qixaaxa siidhaa massa qixaaxa saqar dhandhamaaya. Massa jechuun kun qixaaxa jechuudha. Qixaaxa saqar dhandhamaa isaaniin jaamaaya. Guyyaa ibiddaan shorreeffaman. Yooma yushabuuna guyyaa shorreeffaman. Finnaari ibidda keessa shorreeffaman. Alaa wujuuhihim fuulaan shorreeffaman. Zuuquu dhandhamaa massa qixaaxa saqar saqar dhandhamaa isaaniin jaamaaya. Guyyaa saqar. Ibidda saqar. Qixaaxa. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a al-azaab. Kasin jiru. Sayaa dhiiroo namni ibidda fuulaan eeggatuu fi namni sifatan hin qabne tokko ni tahaa hin jiru inni tokko. Karaa suuraa Hamiim kan namni ibidda fuulaan eeggatu. Ibiddaa waa isaan firraa eega. Amma bar fuularraa fuula gizee waatti dhahaa yoo darbama harka kanaan fuularraa waa eegaami. Gizee akkana si jaan harka kana akkana gootaami. Maaliif harki kun akkasi dhaabamu feeta asii qaaliga kanaa qaali bara yooma dhahaa si darban kanaa akka yoo ulee akkana si jaan kanaa akka ta'etti kun hin dhawamin kun haa dhawamu jechuudhaan qiyaamaa immoo bikkumaa waa ofirraa itti eeganuu maal harka osoo hin taane fuulaa waa ofirraa eega jechuudha. Fuulaatitu qaama kaan eega jechuudha. Afaman yattaqii biwajhihii suu'a al-azaabi. Namni ibidda fuulaan eeggatu jeeba. Qaama kaaniin qaama kaan eeguu yoo feete maaliin eegda? Fuulaan qaama kaan eegda jechuudha. Amma bar qaama gizee eegdu harkaan eegdaa bar. Wanni asii dhabu si caccabsi harkaan akka deebisu. Waan asii dhufu harkaan akka deebisu. Ta fuula deebitu harkaan deebiftu. Qiyaamaa immoo waan qaamaa dhufu fuulaan deebifta jechuudha. Maal jennaanu fuulaan shorreeffamu jirtaan ibidda keessa. Galteemma yooma yushabuuna ala naari yooma yushabuuna fi naari guyyaa ibidda keessa shorreeffaman alaa wujuuhin fuulaan Fuulaan shorreeffaman jechuudha. Zuuquu dhandhamaa massa qixaaxa saqar dhandhamaa isaaniin jaamaaya. Innaa kulla shay'in nuti uumu cufaa'u khalaqnaahu ni uumne biqadar murtiidhaan uumneya murtiidhaan. Wooma cufa murtiidhaan uumneya. Wanni murtii malee hin dalagamne hin jirtu. Waa cufa Rabbiin murtiidhaan dalage jechuudha. Innaa nuti kulla shay'in wooma cufa khalaqnaahu ni uumne biqadar murtiidhaan. Murtiidhaan waa cufa uumneya. Wamaa amrunaa ajajni keenya waan ta'an hogguu waan takka dalaguu feene hogguu waan takka hojjechuu feene ajajni keenya waan taane illaa waaxidatan illaa waaxidatun tokko malee hin taaneya. Ajajni keenya hogguu laman ajaje takka qofa ajajnaaya. Tokkichaan hangam takka raawwatu tokkichaan hogguu raawwatu kalamxin bilbasar hanga liphuu ijaatti raawwataaya. Hanga liphuu ijaatti. Wanni sani hanguma liphuu ijaatti dalagamti. Ajaja Rabbii takkuma ja'a. Takkittiin immoo hanguma liphuu ijaa jechuudha. Dalagamti jechuudha. فإذا أردنا أن نقول لشيء كن تكم أجنما فيكون تيت ماركم jechuudha. كلمح بالبصر أكا liphuu ijaatti ajajni keenya tokkichaan san akka liphuu ijaatti raawwata. ولقد أهلكنا والله dhugumatti balleessinee jirra. Yaa ganda Makkaa, yaa kuffaara Makkaa, ashiyaa'akum fakkaatoo keessan balleessinee jirra yaa fakkaatoo keessan. Warra kufriin isin fakkaatu, shirkiin jallinaan isin fakkaatu, fakkaatoo keessan meeqaatam balleessinee yaadachiisan irraa meeqaatam toomaan keenya arraabu meeqaatam hin agarree uleedhaan dachii tanarraa galchinee fakkaatoo keessan. Fahal min muddakkir duba isin irraa ka gorfamu hin jiru yaa. Hin gorfamtani warra dhume saniin hin gorfamtani. Taarika sanii maarra deebitan. Taarika jarri itti dhume san maarra deebitanii maarra deebitan. Fakkaatoo keessan kana akka keessanii mataa jabaate. Akka keessanii mataa jabaate meeqaan fixeeyaa. ولقد والله dhugumatti أهلكنا ni balleessine أشياعكم fakkaatoo keessan kufriidhaan isin fakkaatu jallinaan isin fakkaatu fakkaatoo keessan ni balleessinee dachii tanarraa dhabamsiif. فهل duubamee min muddakkir namni gorfamu hin jiru yaa. Seenaa dabarte san akka irra hin deebine jallina san akka irra hin deebine ha gorfamu hin jiru yaa hin jiru. وكل شيء ati bar dukkaana namni tokko itti khasaare gizee kireeffatte farshoo inni gurguruu ture san gurguruun kun turtu hin qabdu bar farshoo namichi hashishee inni itti gurguru san maali atis karuma isaa ni dhawamte isa Rabbi wanni khasaaraatti fidee dukkaana san keessaa baase sababa farshoo san sababa hashishee gurguru saniin ati fidanii dukkaana san keessa geessi naqan taarika namichi sanii irra deebi'uun qabdu sila akkasiimi ati immoo quraana itti gurguruu qabdaati. Carraa gizee sii kannan dukkaana san gizee si fidan taarika namicha sanii yoo irra deebite atis inuma dhawamta kaa silaa irraa gorfamuu qabda akkasiimi irraa gorfamuu qabda. Jaartii tokko itti wallaalee Rabbi jaartii si godhe. Namichi farshoo dhugee jaartii cafaqee ni'imaa jaartii wallaale. Inni du'ee ati Rabbi si kanne jaartii tee godhe. Atis akkuma isaa sanii kaaraatee itti taphatte jechuudha. Atis sanuma isa wajjin fakkaatuma isaatti taataati. Akkasuma akkasii miti. Kanaafuu maal qabda? Ni'imaa gootee kan ni'imaa laaltee waan jaarsi san irra agabse ati kanniteefi jaalala inni kanneef san kanniteefi nagaa inni dhoorke san ati kanniteefi akkasuma akkasii miti. Ni'imaadha wanni kun ni'imaa kiyya jettee akkasitti yoo goote jijjiirama jechuudha. Taarikuma dursa yoo irra deebise maal faayidaa qaba? Hin gorfamne jechuudha. وكل شيء وهم شفاه فعلوه إسان دلقا والنمان إسان دلقا شفت سيتو في الزبر Kitaaba samii keessatti barreeffamee jiraaya. Kitaaba samii keessatti barreeffame. في الزبر jechuun galmee looxi mahfuuz jedhamu achi keessa barreeffamee achi keessa barreeffame. وكل شيء wanni cufti فعلوه dalagan في الزبر galmee looxi mahfuuz jedhamu keessa barreeffamee. وكل صغير xiqqoon cufti وكبير guddoon cufti مستطر galmeeffamee jiraaya. Xiqqoo fi guddoon مستطر galmeeffamee jiraaya. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا ما لكتابni kana rabbi balaatti haa buusu. Xiqqoo guddoollee hin dhiisuudha galmeessu malee illaa ee أحصاها galmeessu malee maaluma jedhan kitaabni kana. وكل صغير xiqqoon cufti وكبير guddoon cufti مستطر galmeeffamtee jirti yaa kitaaba looxi mahfuuz jedhamu barreeffamtee jirti. إن المتقين warri rabbi sodaatu في جنات jannata keessatti ta'an ونهر fi masnoolee isii keessatti ta'aniya jannataa fi masnoolee laggeen isiidha laga afur jannataa fi laga afur keessatti ta'aniya في مقعد صدق qubsuma dhugaa keessatti ta'an في مقعد qubsuma صدق dhugaa ganda hoggumeeqa irraa baqatan kanaan ganda gidee fooqii fixee du'e jaaree du'e bar jaan kanaan ganda kijibaa arra harkattee boru dhabdu hogguu ati ilkee fixee waan foon itti nyaattu harkattu eega ilkee fixxe foon nyaanne eega sukar bashitaan si qabu waan deematti bitattu harkattu eega sukar bashitaan si qabu eega dulloomtee laaffisuu harkattu akkasii gaafa waa nyaattu san hin qabdu gaafa ilkee 32 qabdu san ni lama hin qabdu gaafa ilkee fixattee waan foonii nyaattu harkattu akkasii ganda kijibaa في مقعد صدق qubsuma dhugaa عند ملك مقتدر mootii dandeettii qabu biratti tahaniya mootii dandeettii qabu في مقعد صدق qubsuma dhugaa عند ملك mooticha biratti tahan مقتدر dandeettii qabu biratti tahaniya warra rabbi sodaatu jannata eenyu seena jechuudha qabadhu tana jannata warra rabbi sodaatu seena gas jannata eenyu seena rabbi sodaatu seena rabbi sodaachuun maal ni jabduudha kana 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 miila kana gartaa kana cufa rabbi sodaachuu kana ammaas kana laaffisa waan argaan boo deem jeen jee rabbi maal nyaattan namaan hin jiru deem jeen jee bar rabbi maal dhugdee maal nyaatte si hin jiru caljii nyaadhu hin jenne akkas akkasii bar qaama namaatirraa wanni hogguu du'an dura ajaa'u garaadhaa jee kanaafuu waan nyaattan eeggadhaa ifiifuu akkanumattuu ajaa'aan garaadhaan hogguu haraam itti nyaatte yoo akkamitti ati wanni namni hogguu du'e qaama namaatirraa ajaa'u eessa garaadhaa jee kanaafuu waan nyaattan irraa eegaa jee ifiifuu ajaa'aadhaan garaan kun waan keessa jiru walumaan beeknaami hogguu haraam irra geessitee ajaa meeqa ta'a hin gaafatin rabbi nama tiisu. Salaamu alaikum. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله استغفرك اللهم ونتوب اليك.